Maallayni hinduma baay'isawii. An nama xiqqimii jaaladhu miti. Nama keessa kootirraa Oromummaa koo jaaladhudha. Kanaaf gisee hundi rabbiin kiyya keessa kiyya arkee waa hunda gisee tiktookii kiyya na jalaa gubatus bikka duraanitti kan hin deebu rabbiin keessa kiyya na beeka jechuudha. Akka namni maqaa Oromootiin taphattaa maqaa Oromootiin duraan hin beektanii footoo gootota girgiddaa kana gubbarratti hedduun qaba turenna. Maqaa Oromootiin akkas taate gisee naan jaan akka jiru gurii mana kaa'e jechuudha. Uffata Oromootiin kaleessa uffachuu barbaadee gisee hedduu maqaa Oromootiin waan jedhamu waan jiruuf isaaniif uffata normaala uffadhee dhufee. Abshiir makiteennaa egaa jechoonni baay'een jedhamuu danda'ama. Maaliifiin isaan jarri jechuudha immoo amnee hin jedhani beektanii mo'amnee hin jedhani garuu jechoota baay'ee fidanii raawwatanii waan baay'ee jechuu danda'u. Omaa wanti isaan godhan tokkollee hin jiru. Jaalala saba keetiiti immoo si'iin kan akkaatti si boochisu. Jaalala namni siif qabu akkasuma jaalala hatillee namni namaaf qabdudha jechuudha kan akkana si boochisaatii jiru. So hedduu takka gammanneetii jirra hundi keenyayyuu geen jechoonni immoo jedhamaatii jiru baay'uma tokko nama ajaa'ibsiisa. Mootummaa faana taphanne malee nama normaalii tokko yookiin immoo nama isa kaanii miti akka jedhanii dubbatanitti jiru. በጣም የሚገርም ነው ጌታን ያው መኪኒኑፍ ሞቱማዳ ijoollee Oromootiif yookiin immoo mucaamma kan uummata nageessu taatee raawwattee mucaa xiqqoo tana taatee gaafa akkasittiin isin ashkarakkartee jechuudha mootummaa jettanii himtanitti geessu yaa baay'ee tokko nama gammachiisa jechuudha. Giin jechoota keessatti gaafa ilaalan akkasuma sabni jaalalli sabni namaaf qabu gaafa ilaalamu nama boochisa. Gama kiyyaa abshirii obsa qabaadhu. Namni jaalalli namni namaaf qabaachuun baay'ee gaariidha. Waanumaati nama jaallatamtuu taateef waanumaati nama gaarii taateef namni si jaallate. So kanaaf iyyuu abshiiris hin jedhaa dhugaa baay'ee tokko garaana nyaatte gaafa boossu imimmaan ishee kana yoo isheen gadarcaastu hedduu tokko nama rarte. Nagaan isiniif haa ta'uu kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtanii nagaa qabdu nagaan qabaan galata rabbii bakka jirtanitti nageenya rabbii isiniif haa baay'atu. Egaan erga guyyaa dheengaddaatirraa jalqabee wantoota baay'eetu jedhamaati jira. Niitittiin guyyaa kaleessaa maal jettee egaa viidiyoo ciccitaa gaafa arginutti Adaanech Abeebee nafneetti. Nama dhiibdi kutaa. Kutaafne dhuguma nama keessaa sakkanaa kanallee jechuudha. Adaanech Abeebeetillee nafnee Abiyyi nafneette na mootummaa faanadha kanan taphadhe malee nama tinii tokko ta'ee tanan jette nama normaalii tokko ta'ee tanan mootummaa faana taphadhe ndewum bakka uffadannaquun qabatte. Akkana ajaa'ibde dhugaa rabbii. እና ati garuu akkasittiin baqaffattee amma jigeetoo daka siga'utti baafattee kan dhufteef yaa kanarree ilaalanii namni garaa oonaan yookiin immoo waan tokko yaaddee natti fakkaataa geen sheemidha kuniyyuu jechuudha. Maalifiin aga fe'ee yoo ta'e namni akkasitti kana gadi of rarraastee dhufuun kan keeyyuu baay'ee sheemii guddaadha. Mootummaan yoom si taraa akka keetii kana faana taa'ee taphata jettee yaadda. Jechuun amma namni sammuu ofii keessatti waan tokko ofitti amanee deemuu qaba malee akkana ta'ee akkas ta'ee mootummaa maarroo maa waan jedhamuu qabu hin qabu jechuudha. So jettus immoo makiinnuuf mootummaadha. Shugguxii Oromooti jechuudha. Wanni ishiin mootummaa jalaa galte tokkollee hin jiru. Kanaaf iyyuu yoo jettes waan ishiitti aannasu miti jechuudha. Yoo jedhanis annaa hundi isaanii immoo warri kun maal jedhanii bakka hin dandeenye jara kana tokkummaa isaanii dadhabnee jirra. Harka kennannee irraa kan jedhan hedduutu jira. Gaafa kana dhageenyus immoo nama gammachiisa. Gaafa Oromoon tokko ta'ee raawwatee tokkummaa isaa argisiisu baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Gammachuun kana caalee hin jiru. Maaliif yoo jettanii waan xiqqoo irratti jechuudha namni kan nama ilaaltu waan xiqqoo irratti jechuudha kuni xiqqaadha jechuu barbaade osoo hin taane
namni wanti isiin alagaan diinni irratti nama daffartu maa inni waan xiqqashuu irratti jechuudha. So nuti immoo waan guddaa irratti argisiisneerra jechuudha. Namni fi tokkummaan qabaachuun jechuun iyyuu bakka gahaadha. Namnummaa sanaa achitti argamuun namnummaa sanaa iddoo sanatti makiidhaaf jedhee raawwatee namnummaa sanaa achitti argamuu jechuun iyyuu bakka gatii tokko jechuudha. Sima dhugaa dubbachuudhaa fi baay'ee tokko nama gammachiisa. Bakka gammachuudhuma keessa waan dubbadhu dhabe waan godhu dhabe dhugaa dubbachuudhaa fi neetworkiin koollee badaa gaafa sana naa hojjetuu didee. Innaa viidiyoo isaanii ciccituman ilaale malee achuma jala taa'etuman ija koo guba garuu takka hin dhaabataa takka naaba namaa takka hin dhaabataa takka hin naaba namaa. Baay'ee tokko naan taphate neetworkiin kunis neetworkiin Itoophiyaa kunis yeroo tokko sammuu nama fuuti. Innaa laakiin waa hundumaafuu makii mo'achuu ishiitiif hedduu takka gammanneetii jirra. Diinni harka kennachuu ishiitiifis gammanneetii jirra. Mootummaa jedhanii akkasitti dhaadheessuu isaaniitiifis gammanneetii jirra. Nuyi wanti nu gaddisiisu tokko illee hin jiru jechuudha. Makii immoo wanni ishee boochisee jaalala aga kana ga'u sabni kun isheedhaaf qabaachuun dhugaadha nama boocisa. Ishii miti warri kuuniyyuu jechuudha warri lafaayyuu isuma dhugaa dubbachuudha fi tokkummaa kana qabnaayedha jaalala akkanaa qabnaayedha kan jedhu nama boocisa jechuudha. Isin galee booni waa lama ibsa. Waa lama ibsa jechuudha. Imimmaan kana buusuni takkaa fi gammachuudhaaf boossaa gaafa gammadduu waan of gootu dhabduu in boossa jechuudha. Takkaaf immoo gaafa gadditidha kanatti boossu. So makiin immoo amma iddoo kanatti boo'ichi boochise kuni gammachuudha jechuudha. So gammachuu kana hundi keenya gammanneerra nurratti irraanfatamu tokkummaan keenya kuni akkanumatti jechuudha. Akkanumatti hanga dhumaatitti itti nuuf hadeemu. Ilmaan Oromoo kaleessas dheengaddas odoo tokko taate waan hundumaa gochuu akka dandeessu hin beekne waan hundumaa gochuu akka dandeenyu hin beekne jechuudha. Jaarraa meeqa keessa dabarree ufnee maaltu akka daddarbeetii dhufu hundasaayyuu warra kaleessa darbanirraa akkasuma ganaa kan dhalataa dhufurree barnoota kaleessa waan kaleessa darbe sanarraa barataa deema. Ammas immoo warri kaleessa darbee jira har'a immoo warri jiru argisiisuu qaba jechuudha. Maaltu akka jiru Oromoon maal akka ta'e tokkummaan Oromoo maal akka ta'e argisiisuu qaba jechuudha. Maashaallah hedduu takka itti gammadee dhugaa tapha makii kanarratti hedduu takka jechuudha. Agana kan hin jedhamne hedduu takka hin gammadee kanaafiyyuu waan torbee kanaa yookiin waan ji'a kanaa waa'uma isheettu deema ka'a. Akkuma beekamu argitaniitii jirtu waan baay'eedha kan jedhamaatii jiru. Intalittiin immoo bu'aa jirti. Akkuma jedhamittuu akkanatti fakkaatutti intalittiin giiftii ofiishiitii bitti natti fakkaata. Birree nu azaazaneen jechaatiirti. Birrii kottu nama raree. Birrii kottu iyyuu amma na gubaatii jira jettee giiftii bittee namatti kennite haa ta'u waan isaa garuu naaf hin galle bakka birrii ishiitiif bu'aa jirti.